gara sansent wani zingote dhageessanii liyu polisi naannoo Somaalee tangara daari muhana jala waggoota hedduudhaaf nama 500 ol haqubatee taa'u. Kanaan nuti isin tuquudhaaf hin dhufnee jetteen dhuftee gaara san hangi tokko jala gara naannoo aanannoo mixee duuba saniin odoo tana gajii kaniisaa taasitti bittim taate naannoo laangayii bittim taate tan odoon taane jala saniin isa keeysan tadayte takkaatu jira. Wanni deemaan ijoollee naannoo tanaatu deemaan ijoollee naannoo tanaa naannoo lafa tanaa beeytuutu waan kanaan deemaa jira ijoollee tanaan deemaa jira. Gaara senti liyu poolisiin sangaa kanniteetiif eega nutu qundufin eega mootummaa malee nuti nuntu fayyaada yaa hoodhaa qaladhaa jettee sangaa kanniteefi sangaa ol baatee sangaa gaara daarii mukeessa qalatte gaara san keessa turte. Arree isa jirti habaan arree isa jiran hanki sun gayrii galaa haate jechuun gayrii galaa haate gayriin oggaa galaa haate kana. Nuti wanni Harargee bahaa dhaqe hin barakattuu tanaaf isiniin jenna jechuudha. Hin barakattu. Takkan jirtummaa gaara san seentee wanni takkan jirtu taarka kannamte ta duute ta qabamte dhumatte. Wanni tulluu gaara daarii Museen. Waa xiqqoo takkallee kunoo. Tan arraa marsanii gaara mul'ataa waa xiqqoo takkatanii. Ummanni fittin diisuu isinin jenne ummanni Harargee bahaa ifiifuu fittin diisan diina gurraacha maqaa Oromoo himatee deemu ka Oromoo majjeesu ka Oromoo masaamu ka Oromoo magudeetu ummanni Harargee bahaa fan fittin ifittin laaluu isinin jenne jechuudha. Mootummaa utti yaammatanii isinin jennaa jechuudha nuti kana isinin jenneti isinitti himaa baane. Bar diinarra hamaatii isinin jenne shiftaa jechuun shiftaan shanee jechuun. Hattuu saamtuu diinarra hamaatii isiniin jenne bar. Kana kabilisumma na baasa jee eeggatu yoo horii beeyladaa taate malee Oromoon akkanaa eeysi jira. Oromoon kanarraa bilisummaa eeggatu eeysi jira. Hoolayyii taatu malee jaldeeyyii taatu malee bineensa maqaa Oromoo maqaa bilisummaa Oromoo himatu. Ka diinni isaa guddaan Oromoo diinnummaan isaa tokko guddaan Oromoo. Arraka sitti goda armiir nuuraa kana kunoo gaara galjii kana keessa waa xiqqoon takka wanni waa gajiin kanniisaa ta'uu wariitummaas gaara mul'ata. Warri beeku ni beeka karaa gaara galjii kanaan gabbuute ummannitti ka'ee ummataan wal seenanii ummatallee dubartii takkaa fi dhiira lamallee jeefte. Arran tana gaara Amiir Nuur ni beeytani. Gaara Amiir Nuur keessatti marsanii arran tana harkaa qabanii. Dhiirti dalagaa jirti Harargee abadan hin milkooytu. Wanni Harargee dhaqe hin milkooytu. Tanaaf isiniin jenna. Because diinni isiidha Oromoodha jenne aboo diina Oromoorraa bilisummaan eeggatanii arra isiniin jenne waggaan 8 yaa obboleessa kiyya. Thank you Oromoo Harargee bahaa. Thank you hooggansa Oromoo Harargee bahaa. Hedduu galatooma hojii jajjabduu hojjettani hojii milkaa'ina hojii nageenya guddaa hojjettan walumaa galatti qaamni nageenya tarkaanfii hojii teessanii akka raawwachaa jirtan tan tarkaanfii ani olaantummaa seeraa mootummaan jalarraa hanga gubbaattu namni hojii isaa hojjechuu qaba. Ummata miidhamarraa baraaruu qabdanii balaa ummata miitu tana tarkaanfiin olaantummaa seeraa fudhatamuu qabaaniin anjuu gisee hunda kana everywhere bakka iyyutti. Sadarkaa TPLFin, sadarkaa faannootiin, sadarkaa faannoo Amaaraa, faannoo Oromoo, faannoo naannoo Somaaleetiin tarkaanfiin olaantummaa seeraa qaama ummata nagayaa irratti tarkaanfuma fudhatu kamu kan ummata saamu kamu kan ummata butee maallaqaan lubbuu namaa daldalu ummata karaarraa butanii maallaqaan bitii gurgura lubbuu namaa godhan kana wanti tun erga Madiinaati tarkaanfiin olaantummaa seeraa cimaan fudhatamuu qaba. Diina biraa hunda dura diina kamuu dura kanarratti mootummaan xiyyeeffatu qabaaniin anjuu isii tana. Yoo diinni alaa tokko dhufe tafaantoo kortoo ajjennoo taatuuf isii tana waan taateef ayyoomuu bariinuu kama akka murti guutotti dhaamsi kun asumaan mootummaa teenya bira haa gayu qaama dhimmite ilaalu hunda bira haa gayu tarkaanfii diina alaatiin diina alaarratti fudhachuu duraa'u
diina isaan bobbaasurra fudhachuu dura'u isaan kana daaraa godhuturra irra barbaachisa. Tarkaanfiin dura fudhatamtu diina si keeysaa kan keeysoo teetii tabiyyateeti warra sullama kortoo dhaabdoo diina alaa dhufuuf ta'u ergama diinaatiin biyya tana keeysatti shororkeessummaa raawwachaa jiru kamirra dura tarkaanfii fudhachuun number 1. This is the first step. Kanin anjechaa jee yaadu odoo diinota gurguddaa biyyoota ollaatiinuu sadarkaa walitti tarkaanfachuu yoo haalli dirqama ta'e malee miila ciruu jechuu kiyya. Miilaa fi harka diinaa ergannoo diinaa baandota kanarraa harkaa miila ciruun diinota keeysoo kanarra tarkaanfii fudhachuun keeysoo mootummaan raahuu eegale hanga guutuu biyyaa keessatti shororkeessitoota kamirratti dura mootummaan tarkaanfii fudhachuun odoo tarkaanfii biraata biyya alaa inuun fudhanne keeysoo teessanitti sadarkaa mootummaatti sadarkaa biyya keessaatti shororkeessitoota kortoo diinaa ta'an kana ergamtoota baandota diinaa ta'an kana eliminate godhuun number 1 faristiin jaa jechuun akka kiyyatti. Dhaamsi kun muummee ministeera ilma kabajamaa eebbifamaa Dr. Abiy ila Marshal Biraanuutti ila kabajamoo Shimallis Abdiisaatti erganti kituun isin hageessu. Aboo olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf dura keeysoo teessan keeysoo mootummaarraa eegala shororkeessitoota naannoo Itoophiyaa keessatti diinni ergatu ergamtoota baandat kamuu naasuu takka malee tarkaanfii olaantummaa seeraa cimaa fudhadhaa. Odoo haalli dhiibee warra isaan ergatu sanitti isin hin geessine tarkaanfiin dura ergamtoota diinaa kanarratti. Shanee Oromootii fi shanee Amaaraatii fi shanee TPLF Tigraay keessaatii fi isii tanarratti olaantummaa seeraa cimaa fudhadhaa. Please. Odoo tarkaanfii diinota gurguddaa biyyoota ollaatti walitti isin fiddutti hin seenne keeysoo biyyatti tarkaanfii fudhadhaa please. Antun dhaamsa kiyya hamurtu guutuu guyyuu barayyuu kanneen ani isiniin jechaa jiru. Kan ammatti dhufaa jirtan. I hope isin tun ni hojjetamti jeetii yaada. Isii tanaa dura jee waan hin amanuuf. Roga khamiinuu hoggaan laale isii tanaa dura. Roga khamiinuu yoo laale isii tanaa dura. Isii tanaaf dhaamsiniin kun mootummaa teenya haagayuu shaneerratti faannoorratti TPLF irratti please tarkaanfii olaantummaa seeraa jajjabaa fudhadhaa. Warri biyya teenya shororkeessaa jiru ergama diinaa fudhatee biyya teenya shororkeessaa jiru isa kana qaama mootummaa keessaa kan ergannoo mootummaa miila qabee hujii shiraa malaammaltummaa diinummaa ummata irratti hojjetu if keessattis gaddeebi'aa laala. Haasaa kana if keessa diino keeysoo teeysanii ani khuni dhaamsa kiyya haa ta'uu jechuudhaan barbaada. Fayyaada yaa tarkaanfii fudhachaa jirtaniinuu haala bareedaa deemaa jira jechuu barbaadeeti. Tarkaanfii olaantummaa seeraa irratti haala bareedaatu naannoo Amaaraa irrattis deemaa jira. Naannoo Oromiyaa keessattis bareedaa deemaa jira. Even warra TPLF keessatti illee haala bareedaa garagaraa kan diploomaasiin hojjettan maashaallah. Qaroo aboonuma hojjetan akkuma ijoollee Oromoo arra hujii irra jirtu tana hujii siyaasaa qarooma siyaasaa tooftaaf tersimoo siyaasaa ijoolluma Oromoo tan arra biyya geggeessaa jirtu tana I can't believe it. Nin dinqisiifadhe ijoollee Oromoo tana maashaallah. Jabaadha kabajaa nutti hortanii. Waan biraa isiniin hinjuu isiniin eeybisa. Yaa abbaa. Amma isinii galee duuba jabaadhaan isiniin jaa. Namoonni to Oromoon akka juttu beeytanii yeroo garii rabbiin kuni gaddarbaadha ol darbaa namaa godhaa jaan rabbiin gaddarbaadha ol darbaa namaa godhaa akkatti rabbi nama milkeessu hin beeku. Tola rabbii fuulli gadii jetti Oromoon akkatti rabbi waa tolchu hin beeku. Waan ati hufte jettu waan ati cabte jettu rabbiin ol qaba akkatti ol qabu hin beeytu. Oromoon tanaaf tola rabbii fuulli olii fuulli gadi jetti. Gaabaati gad deebite gadin laalte duruu fuula rabbiin ol deebise akkaati itti yaadduu fi akkatti rabbi tolchuu fi akkatti namni tolchu wal adda. يا رب تلش رب ما بيها يوغان يفدو بديبي وقات ربان أران تناسد جتان أراخنا لالو
شربي يتي توبيا تنرتاتمي هو قال له والله إثيوبيان ديجا مرة هفو مال ربي والله فد ربي تيجي نمانا نمامتي جبين نماتي متي بيكم سافك أروما نماتي متي والله بيكم سافك أروما ربي كان علمي نما توكو دانغا ساتري هاتشون دندينيتين بيتتون ديجا مرة هفت جيتي نمانا جتشا غبابان جن ماله إيزي فكاتا ماله دبي لافتو أكنتين أدي في قرراتشان جنة سني برجتشا غبابا توكون جنة بر بيجتنا رتي أدي في قرراتشان إردولاني خفي سوداف بيا أورمون بلشتو نمني جالة تنجرو أدي قرراتشان نمني جالة تنجرو يا أورمو بيا بلشتو نمني تدبي أورمو نو مال تدبت تغافة سنجنو سبوات سمونتو نيسا سيرتي سمم مانتي نكبدا سمم مكانمات المنا ماكا سياسات بيكم سكرهم سياسة خانتي يادن بقوم نمني مورا سياسة خيسان بكا قوياتوكو سياسان أولتي بولتين بولي إفنجو ميكامي وانكنا أركا هوغانا نكني سننجو أرمي أرمو بيا بولتو تانغو تبارو سياسة إثيوبيا حركة غلفتي جيجيرة ما فيدي نمني تانا أركو دادبي خفزو بربادا أكبي يخيساتي في قالات اللي أدي قرراتشان